Addunyaa tanatti namni arrabaan nama xiqqeessuudhaan, nama hamachuudhaan, nama zulli irraa kaasuudhaan namni mo'ate ni jira. Takkaa dhageesse. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota kabajamtoota addunyaa mana irratti argamtan kan dhiiraatii fi kan shamarranii kan afaan kana haasoftan. Lammii tiyya addunyaa tanarratti yoo dorgommiin arrabaa jiraate, dorgommiin wal xiqqeessuudha, dorgommiin walirraa akka fedhan jechuun yoo jiraate eenyummaa si fakkaata? Si himoo ana? If gaafadhume? Addunyaa tanarratti warri hangaraa nama xiqqeessan, nama arrabsan, nama akka fedhan ja'anii warri ja'an bakka kam jiran hanga amma seenaan akkamitti isaan quba qabaatti? Sanumaafuu ilmi namaa tokko yoo sodaa rabbii hin qabaatin yookaan waan sodaatu hin qabaatin, ilmi namaa tokko waan sodaatu hoggan jiru takka rabbii isaa sodaata, yookaan mootummaa sodaata, yookaan haadha abbaa sodaata, yookaan ollaa sodaata, yookaan manguddoo sodaata, yookaan barsiisaa sodaata, yookaan daayireektara mana barumsaa sodaata, yookaan heera sodaata, heera uumamaa tokkollee yoon kan sodaanne taate fafaal maashiita kajaamu sanii jechuudha. Waan feetanii goota, garuu seenaan abadan sin irraanfattu. Saniif sodaan rabbii ati nama xiqqeessurraa namni si xiqqeessurraa si tiisiti. Sodaan rabbii ati nama arrabsurraa nama waan feete jechuurraa arraataa kana tiifachuurraa qaburraa si tiisiti yoo waan sodaattu qabaatte. Yoo waan sodaattu hin qabaanne waan feete namaan jetta. Gandaan nama arrabsita, gosaan nama arrabsita, biyyaan nama arrabsita, waa akka namni fakkaatuun nama arrabsita. Arrabni gaa daangaan qabu. Booddeen isaa hoo ati nama arrabsu, ati nama xiqqeessu, ati namaan waan fedhe jiru, do you think warri ati arrabsitu sunoo cal jaanii ta'ani? Warri ati xiqqeessaa jirtu sun cal jaanii ta'an si fakkaata? Moo arrabni daangaan qabu? Saniif dhabdee dhabdu duniyaa tana keessatti rabbii dhabamarraa si uume, rabbii spermii bishaan sanirraa si uume, rabbii san sodaadhu. Naman arrabsin. Atii fi arrabsitee isaan tun arrabse jechaa fakkeenya namticha mana daawwitii keessa galu, mana qaruuraa keessa galu, dhagaa namatti darbee isaan tun darbee yoo kan ijuu taate daawwitiin isaa sun akka jirutti harcaateeti lafa gaddeebiti waan taateef adaraa ati naman arrabsin. Si arrabsanillee akka rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam alayhi afdalu salaatu wasalaam nama fakkeenya bareedaa qabaannu yoo jiraate kan ta'e jechuu inni sun. واستغفر لهم جي رب سبحانه وتعالى. أرارما خرلو في جين الردبروك أفامتي أرارما خرلو في والرئيس رتي واقول إسان جيتشو والرئيس حميسي سن والرئيس رتي بديه جيتسن إفما قولوك أفامتي سنبرا دبريتي هي إسانف أرارما خرلو في جين رب سبحانه وتعالى. واي ما نفسي فكات ربين dandeetii si kenne wajji, humna si kenne wajji, beekumsa si kenne wajji. Rasuula isaatiin immoo dhiifama godhuu qofaa miti nama si arrabsi, nama si xiqqeessi. Dhiifama godhuu qofaa miti san bira dabriitii yaa Rabbi namticha saniif araaramii fi jii waan jeef maaliif si fakkaata? Allah namticha san qabuu hin danda'u. Obboleeyyan wanni aakhiraatun hedduu qaaliidha. Saniif ati warra rakashee sanirraa hin ta'in obboleettii fi obboleessa kiyya waan hojii turtaniif galatooma. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.